mata dureen keenya kan guyyaa ardhaa yeroo ammaa kanatti siyaasaa kaaba Itoophiyaa keessatti geggeeffamaa jiru maal fakkaata kan jiru wajjin haa ilaallu. Mootummaa Itoophiyaa fi mootummaa Eritiriyaatiin durfamee garee TPLF fi murna faannoo dabalatee walitti gaarreeffannaan jiru guyyaa irraa guyyaatti kan dabalaa dhufe yoo ta'u, rakkoon siyaasaa kaaba Itoophiyaa keessatti waggaa 4 oliif geggeeffamaa jiru akkamitti jalqabe, mootummaan federaalaa maaliif furmaata laachuu dadhabe kan jedhu mee wajjin haa ilaallu. Bara 2021 irraa jalqabee hanga ammaatti wal waraansi kaaba Itoophiyaa keessatti geggeeffamaa jiru guyyaa irraa guyyaatti kan dabalaa dhufe yoo ta'u, hanga ammaatti sadarkaa biyyoota Afrikaa guutuu sodaachisaa jiru garamitti biyya oofaa jira kan jedhu qabxiilee ijoo ta'an kan ilaallu ta'a. Akkuma beekamu argaa ilaalcha gabaabaa fi fokkina siyaasaa Abiy Ahmed irraa kan ka'e bara 2021 mootummaa naannoo Tigraay wajjin wal waraansatti seenuu isaa ni yaadatama. Akkuma beekamu bara 2021 wal waraansi mootummaa federaalaa fi mootummaa naannoo Tigraay jidduutti geggeeffamaa ture. Bara 2022 mootummaa federaalaa finxaalii TPLF lola dhaabuudhaaf Pretoria irratti waliigaluudhaan kan mallatteessan ta'uu ni yaadatama. Haa ta'u malee waliigaltee Pretoria boodaan finxaaliin TPLF fi gareen faannoo sodaa tokko malee ifa gala mootummaa Eritiriyaa waliin hiriira uumachuudhaan mootummaa Eritiriyaa irraa gama hundaanuu deeggarsa gahaa argachuudhaan naannoon kaaba Itoophiyaa finxaalii faannoo fi kanneen birootiin gaaga'ama keessa kan galee jiru yoo ta'u, haa ta'u malee maqaa garee faannoo jedhamu bara 2021 dura kan hin jirre ta'us mootummaa federaalaa bara 2021 yeroo mootummaa Tigraay irratti duula banu gareen kun mootummaa federaalaaf amanoo fakkeessuudhaan lola naannoo Tigraay sababeeffatanii meeshaalee waraanaa gurguddaa kan harkatti galfatanii yoo ta'u, lola waggaa 2 oliif geggeeffamaa ture keessatti carraa sanitti fayyadamuudhaan saffisaan kan uf ijaaranidha. Gama biraatiin mootummaa federaalaa fi garee TPLF bara 2022 waliigaltee Pretoria kan mallatteessan ta'us garuu lolli hanga ammaatti daran cimee itti fufaa jira. Haa ta'u malee garee finxaalii TPLF kan Gabrezoon Gabra Mikaa'eliin hoogganaman deeggarsa abdii biyyoota ollaa kanneen diinota Itoophiyaa tahan irraa kan argatan yoo ta'u, mootummaa federaalaa akka gara wal waraansaatti deebi'uu godhuudhaaf waliigaltee Pretoria keessaa bahuu isaanii ni yaadatama. Haa ta'u malee lola bara 2021 mootummaa federaalaa fi garee TPLF jidduutti geggeeffamaa ture keessatti lola san irratti kan bu'aa argate garee TPLF yoo ta'u, kan kasaaree salphate mootummaa Abiy Ahmed ta'uu ni yaadatama. Fakkeenyaaf gareen TPLF bu'aa lola kana irraa argatan keessaa yeroo bulchiinsa isaanii sanitti mootummaa abbaa irree ta'uudhaan kan himataman ta'us, akkasumas yeroo qeerroon Oromoo hiriira nagayaa geggeessaa turetti ajjeechaa julmaa hawaasa nagaa irratti kan raawwachaa turanii fi saamicha qabeenya biyyattii fi akkasumas filannoo boordii biyyaalessaa ukkaamsuudhaa fi gochoota garagaraatiin mootummoota gamtooman biratti kan himataman yoo ta'u, bulchiinsi mootummaa TPLF mootummoota gamtooman biratti mootummaa harka dhiigaa ta'uudhaan beekama. Garuu duulli waraana mootummaan Abiy Ahmed mootummaa naannoo Tigraay irratti duule yakkoota badii bulchiinsa TPLF raawwachaa turte qulqulleessuudhaan garee TPLF qabsaa'ota saba Tigraay jechuudhaan maqaa haaraa kan moggaafameef yoo ta'u, akkasumas bulchiinsa Abiy Ahmed mootummaa harka dhiigaa jechuudhaan maqaan haaraan moggaafameefii jira. Haa ta'u malee garee TPLF erga bulchiinsa aangoo federaalaa gadi dhiiftee booda bulchiinsa Abiy Ahmediif boolla shiraa kan qotte yoo ta'u, garuu Abiy Ahmed bara 2021 boolla shiraa TPLF qotteef keessa bu'ee jira. Kana malee naannoo kaaba Itoophiyaa bara 2022 irraa jalqabee hanga ammaatti bara 2025 gahuutti bulchiinsa Abiy Ahmed jala hin jirtu jechuu dandeenya. Gama biraatiin xaqilaa ministeerri Itoophiyaa kan yeroo ammaa Dr. Abiy Ahmed jaalaltii aangoo ija gurraa fi qalbii kan duuchite ta'us, Abiy Ahmed hawwiin isaa Itoophiyaa dabalatee biyyoota Afrikaa hunda waggaa 100 bulchuudhaaf kan karoorfate yoo ta'u, aangoo eeggadha jedhee osoo yaadu abjuu hawaasa Itoophiyaa dukkaneessee jira. Yeroo ammaa kanatti bulchiinsi Abiy Ahmed rakkoo siyaasaa biyya keessa jirtu furmaata laachuu dhiisee maaliif lola filatee kan jiru hawaasa Itoophiyaa guutuutti gaafii uumee jira.
kufaatii dinagdeetiin durfamee rakkoo nageenyaa dabalatee lola kaaba Itoophiyaa keessatti gaggeeffamaa jiru furmaata laachuu dhiisee akkasumas dippiloomaasii hariiroo biyyoota ollaa sirreessuu dhiisee mootummaa Eertiraa wajjin wal waraanuudhaaf of qopheessaa jira. Kana jechuun Abiyyiin Ahmad maal abdatee yeroo ammaa kanatti lolatti seenuudhaaf of qopheessaa jira. Miidhaa lolli fidu osoo beekuu maalummaa lolaa osoo beekuu lolatti seenuudhaaf maal of qopheessaa jira. Lolli yeroo tokko yoo jalqabame akka hin dhaabbanne Abiyyiin beekaa laata kan jedhu gaafii nama hundatu uumee jira. Yeroo ammaa kanatti biyyoonni addunyaa lolaan kan rakkachaa jiran yoo ta'u akkaataa lola itti dhaamsan ofirraa kan barbaadaa jiran garuu Abiyyiin Ahmad nagaa dhiiseetiin lolatti seenuudhaaf lola kan filate yoo ta'u kunneen ajaa'iba namatti tahee jira. Garuu haa ta'u maalummaa lolaa dura qajeelan osoo hubatee Abiyyiin Ahmad lolatti waan jarjaru nutti hin fakkaatu. Abiyyiin dippiloomaasii biyyoota ollaa haalaan kan laaffise yoo ta'u yeroo ammaa kanatti biyyoonni ollaa martuu xalaata isaati. Haa ta'u malee Abiyyiin yoo lola kanatti kan seenu ta'e dhumaatii aangoo isaa ta'uu danda'a. Sababbiin maal yoo jettan biyyoonni ollaa hundinuyyuu xalaata isaati. Yeroo ammaa kanatti biyyoota akka Suudaanii, Eertiraa dabalatee TPLFin dabalatee biyya akka Masrii dabalatee akkasumas Somaaliyaa dabalatee biyyoonni kun guutuun irratti wal ta'uudhaan Abiyyi irratti kan fuula deebi'an yoo ta'u Abiyyiin lola kanarraa eeggachuu didee yoo lola kanatti kan seenu ta'e dhumaatii aangoo isaa ta'uu danda'a. Daawwattoota kabajamtoota YouTube chaanaalii keenyaa sagantaan keenya yoo isin gammachiise laayikii fi sabiskiraayib godhuudhaan nu deeggaraan faana dhaabadhaa isiniin jenna. Hanga sagantaa keenya isa lammaffaa herrega dogoggora siyaasaa bulchiinsa Abiyyi Ahmad jedhu qabannee walitti deemnutti nagaan nu tura.